Ayel man Oromo wakam naga fayya. Oromo naga qabdu. Naga man jirana do naga qabdu sanin jennelle nagu mettani sila. Oromo Airopa. Oromo Oromia ambanne Oromo Airopa. Oromo biyala khay jirtan takhabaaf khib bijirtan naga fayya qabdu isanin jedha. Tuwana isanin jedhu. Isanille rimbeeku ammo santinar beekalle jedhe afaanin qabadhu. Kana arrabseellen galatooma. Nafaarseellen galatooma. Ana magalati sanin galchu kana arrabseelle arrab khiyya. Guyyaan arrabe khijina rabu guyya Oromiyaan bilisoomte. Guyya ummati Oromoo salphinni jala baye yoo arraballe yoo arrabille na mul'ate yoo faaruun na mul'atti khaylmaan Oromoo fixuu jiran khaylmaan Oromoo min jeelaa keessa baduu jirtu khabeekaan Oromoo ayyuun Oromoo min jeelaa keessa baduu jiru daa'ima fi intal dubraatii fi dhaadhii akkoo fakaakoon keen man jeelaa keessa baduu jirtu arrabi keessa nanoo manalen arran fuudhuu omaalleen arran kutuu adoo galatoomi sabboonti Oromoo naan jettaniillee sabboonummaa oromummatii keessa dhaladhe sabboontitti dhaloota oromtitti oromummaa kiyyaan dhaladheef boonaan namaan naan jedheef hin boonuuni suni boonisi kiisulleen guyyaa yoo rabbi jedhe Oromoon bilisoomte oromtittiin tii mul'atte arrabaa fi arrabiilleen guyyaa sun arrabu'ee faaruulleen naa dabarte. Hagilmaan Oromoo ala hin galin arrabaan inni yoo feetan waan feetan naan jedha waan feetan na godha. Ani num dubbadha hin lakkisu tan. Guyyaan an dubbii sanirra lakkisu guyyaa Oromoon bilisoomte. Waan ani saniin jedhu duuba. Oromooni jaarolee mammattee waan jette nam duwwan eeganne nam jiru wam cufattee eegataa jedhan. Duuba nami jiru hawanni cufti eegattu amtuulleen si eegatti toltuulleen si eegatti guyyaa toltuun dhufteellee akkum toltuun dhiyeessita guyyaa amtuun dhufteellee akkum amtuun dhiyeessita jechi kiyyuu wanni inni ba'eef ilmaan Oromoota Oromiyaa kee jirtu qeerroo Oromoo waliigalatti waan ilmaan Oromoo fakkaata haa Oromiyaa kee jiru jaarsaaf jaartii diqqaaf guddaa jechi kiyya sunirra ammoo qeerroon Oromoo maan jettee ta fulacuuf jirtu ta biyya lakee jirtuuf ta biyya Oromiyaa kee jirtuullee maan intaltitummaaf akkas ettettanii ufa gaafattuuti uf gaafacha arrabaan baanne ani duub wanni waan cuf namaa wanni cufti namir jirtedheef yaati namtuun sin dhufte amtu sun gulceete atu awwamamtu suniiti yaa dansaalleen sin dhufte ati dansa sunle teettee ilaallattu xiinxaltee ilaaltu gulceewuu baatte akkan teette laalte Oromoo waan jette arreen fincoofte keessaa wanam garsiiftii jetti mammaatte akka arreen fincoofte keessaa wanam garsiiftedhan sun dubbiin wanni cufti keessan sii galti teettee yoo ati laaltu duub ilmaan Oromoo laala ani sanillee hin beeku awaan siyaasaallee hin beeku jedhallee fi gad hin baasu wanni ani hin beekulleen hin jirtu ani amma Oromummaa kiyyaan na dhibaa fi taa'ee dubbadha malee laal gaaf qaacaa addi bilisummaa Oromootiif qaacaa wallabe ani nisaabum nama Oromiyaa jiruuti eeruumi warra sun jira gaaf jijjiiramii wallabe eeruum sun jiru dhaattum sun jira allafalaan jiru isi humbee wanni faanii baaggi guutanii olol miil qabu olol akka namaa dubbatu
kabarsiisaaf barataan qabate deemuun olola akkana kan baaggi keekkaanii lafa laa keessa hindege horsiisanii nutti ergan olol kanaan ilmaan teen yoo guyyaa arbor ilbananni jenni cuf olol kanaan dhaabdi addi bilisummaa Oromoo diigamaa baate waan sun amma yaamiyaanee num deemne miili deemuu margi jedhanii deemne lafa laatiin baane jennaan kun ogarree waan sun mee ololii san taare saddeeti ayyu duree addi bilisummaa Oromoo qalqiif qalqullaayin beetti jeeftanii isan kadhibi ayyu duree layyoo ta'e seenaa ayyu duree suni maaniif seenaa qaba akkama hojjadhi akka tola hojjatte namu waan fi hojjatti dirqamuufi qaba dirqamuufi raawwatee obbaafatee kalee ayyu duree irraa fuudhanii deebiftanii ayyu durummaa nami tokkufirraa qabu jibbitan nam garsiiftammoo jaalattan nam garsiiftammoo yoo ayyu duree nami tokko harkaa qabu isan fuutanii nam tokkirraatti ibsitti baaftan aboo yoo lafti seeri fula namitti wagaafanni sila qabaan yoo seeri sila kanama wagaafate taate waan isan gaafatanii jira amma dhala hormi callaa wanam hin gaafatu dhalaalleen teette wanam hin gaafatti fulatti wanam gaafannu hin qabnu yaa sanirraa callim qeerroo Oromoo beekaa Oromoo yoo olol baaggii guutanii faanii deemaniin kan dhiigi ilmaan Oromootiin taphad sitti beekan sirrin beeku egereen borii busi abbaan Oromoo kaborsi warri kiyyiba baaggii guute olol baaggii guute yaa'ee huno ibsaan baasu ayyu duree ebeluun lallabu jedhan ayyu duree seerii lallabu ummatiir lallabu ayyu duree miidiyaan hin lallabu ayyu duree mee angoon gaaddisa garsuu irri barbaadan angoo gaaddisa garsuu irri barbaadan dhiifne ilmaan Oromoo takaaba kibbaaf minjeelaa keessaa badde wayyaan hin baduu jirtu dubbatteen yoo ilmaan Oromoo fula ayyu duree bitta galaasan durii ayyu duree ta'ee dabre lama ayyu duree ta'a durii ta'ee xummurate seena isa xummurate akkamaan xummurate bakka tolaan xummurate illee seena isa dirqama isa raawwate dirqama isa lafa kaayee duriiyyuu keessa gaaddisi boqochuu jira dirqama abbaa tokko fuutanii namirraa faatan fulatti nama wagaafatan hin jirtu hin qabnu malee yoo sila fulatti nama wagaafatan qabaatanii isanarra nama muddi isan dhawan isan nama waan sun baase nama waan sun hundi cufa sila nama muddi dhawan seerum akkasiitume sila seerummaanu yoomayyum durum sunu isum sunittume kennanii yume seerummaanu isa kennaniinu seera akkisan ejjitanii ibsitanii suniinini aboo beekaa wallaalaan kenna manjeelaa keessaa baduu jira baqqala garbafaa akkamiin minjeelaati baamnettanii dubbattanii yoo jaarsi kalee armaa galee minjeelaa talkanum inni galman isaatti hin gorre ilme isaa ilaan arguu dhowwanii minjeelaa dabarsan waan isa dubbattanii yoo isa nangoon isa gaaddisa garsuu jala barbaadammaan eenni bulchitan mee angoota yoo amma ebel sila amma baantanii sanammu addi bilisummaa Oromoo irra fuudhanii angoo isaan kennan mee angoota naan eenni bulchitan uummata Oromoo Allah gumi gumaan qabnu manu gootan magumi gumaan qabnu nu gootan abba baga danqaraa ciifteellee hin koofisina isanii laf alciisa hagaarii indege baattanii beesa kiisi guutattanii yaatan sun wallahi isuma danqara keessatti lafufiitiif jettee baduu jirti sunitti harki dhibbi tokko isanir jira eenni bulchi
bulchitanii eenyu taphattan eenyu namni san bulchitan maal qabdanii maal bulchitan guyyaa Oromoon bilisoomte Oromiyaa irratti mee aangoo barbaadattanii yoo maaf uf salphiftan uf diqqeessitan moo nama diqqeessitan alla badiyaan bada kana warri keen argaa jettin talti badaa garaachofte alla mi uummata Oromoo san mirga bitaaf laaltanii ooman gartanii isan istere akum lafa lafee ciiftan tanattuuf gartan malee sawwamaaf mirga bita keessan hin laaltanii laafallee jabaadduuf jira laafa gartee laafa isan laafinna murteessitanii angoo nami tokko harkaa qabu isaatti laafa jettanii isiin laaftu jettanii gartee koofisa addi bilisummaa Oromoo isan koofiftanii angoo ebelu yudureetti kannin jettanii lallabdan sun laafa jabaadduuban jira fuqub qabaadha duub wannan isaniin jedhu bada oma harka qabdanii walin nyaatina maqaayya san bade cubbuuyyo namii hojjate cubbuun tokko turii tokko dhaqqabii jedhan cubbuun duriin turti cubbuun ammaan tanan turti cubbuun ammaan tana nama dhaqqabdi maaf nam dhaqqabdi niitiin altitti garaachi jissan daa'im xiqqa ganni torba ka gara abbaa dura jeessan daa'im ulmaan taawan ka dhiigisii jissanii jeessan cubbuun tanaaf isan dhaqqabdi tanaaf hin turre cubbuun dhiigi cubbuun kun jigeef wanni daa'im xiqqa ooman beenu cubbichi jeesuu fi jiruuf maan maqaa addi bilisummaa Oromoota ka maqaa dhibiin taatin maqaa addi bilisummaa Oromoo ka beekaaf wallaala itti dhabne kan yoo isan gad dabarsuu feetanillee waaqi gad hin dabarsinum calalassa isan karaa kaayyoo san irraa cufan karum kaaniin hundaa kaasa karaa kamiin nama keenjeela keessa baan karaa kamiin uummata Oromoo qarqaar karaa kamiin uummati keen rakkinni keessa ba isan tan faltani yoo tan mal dhooftani yoo uummati keen karaa kamiin walta jettanii waan kan maltani yoo laa ilaaha illallaa bada cubbuun dalagina cubbuun fulusan hin gandhaabdu fulusan hin geessitu miishoo irratti isaan salphifti salphinni agan irraatu hin jiru katti gaafatummaa waan takkaa hin qabne namichi lafa lafee taayyuu duree addi bilisummaa Oromooti jettanii diiram lafa kaatanii lallabdan laa ilaaha illallaa alla eessisan geessin uummata Oromoo maan isan tochin maan badiin agan geettituni awaan nagan irraallee homaa wannan dubbadhu hin jirtu isan irrayyuu beeka hin dubbadhu isan tun arri beeka garumna gubateef afaan dhaane malee waan ilmaan Oromoo kuno waan Baqqala Garbaatiif waan jaarsonan amma Ameerikaa irra galee harmatti hidhanii waan warsuni dubbadha waan madhamaati Oromoo habaduu jirtu dubbadha waan angoon dubbatina anaganum isaniin jedha nagaatti taawa angoo gaaf laf qabattanii laafa irraa micciirtanii fuutanii xiiti qortanii amma waan angoon dubbatina waan namni baduu jiru dubbadha anaganum isaniin jedha nagaatti